Akafuni, Akamzertan, Horde of Tata, TV, the Redawa. Saganta Hanya, Hanjahan Fayator, Banara, Yero Hanarati, Isinif Dabura, Genet Jaraga. Saganta Hanya Hanakisatiska, Matadure Toko, Kavani, Ihanet Jaraga. Matadure Hanya Hunkara Diska, Iba Iga, Hanyero Ulfa, Tubertota, Eratiar Kamuratiga, Marie Doctor Aulin, Tasi Sofiga, Han Demno. Sudu Dumanka, Gara, what Doctora Achis in Tabarsati, Nolin, Trice Ninja. Aye galat fami guya rantanaka wani asiti wamcha sita sistemka ibadika yero ulfa dubarto darati arkamu oni hikani sami malfaka da wanjora haha aye ibadika yero ulfa kan arkamu kan janno oni fi mirmara wanta di koron non tasifame di ga kenya ge maram ne woda yoni fi digni kenya sistolik diastolik kan jannu jira kan oliti fi kan ra gadi yoni fi dibba fi afurtami fi dibba fi afurtami sagaltami ol kan tawte dibba di ga ti jira jechu dandenya yoni fi tikate yoro lamatti gara guru ma sa afrika setti addabas ni lalle yoro lama fi sani ol yo kan tawte dibba di ga jira jechu dandenya jechu yoni fi dibba fi jahatami fi dibba fi kulani olio kan tawte daragaru ma saafuri takka yoro lama la lalun number ba chisu inni kun kan jannu severe hypertension isa dibba diga cema taw isa no agar sisa tana fi ti debine yoro lama fa lalle qoricha jel qabo misisu wan qabuf akaseti dibba diga jira jechu dandenya jechu diga kenye maramar diga kenye lalle ti lalle yoni fi kanarra oli dibba fi afurtami ol kan tawte kanarra gadi sagaltami ol kan tawte gara gurumma safuri ke set yero lamat yero lamalalle hada ol fata karatti yoni fi akana tawte dibba diga tu jira jechu dandenya jechu ikani sa kasi me dibba diga hun kokko da min si inni qabbu mal fakkata wala magalatti dibba diga yero ulfa bika afuritti qodama chronic hypertension kan jannu kan lammaffa gestational hypertension kan jannu kan sadaffa preeclampsia eclampsia syndrome kan jannu jira kan afuraffa superimposed preeclampsia kan jannu jira yechu chronic hypertension isa jannu kun ikanisa dibba diga takkao diga danfa ulfa duratti arkamu jechu takkao torbe didaman dura ulfa ratti kan arkamu jechuudha utiga akka fayyatti ulfata akka gizeeni fi lakkoofnu torbaaniidhaan lakkoofna jechuudha namni keenya torbaan diidam gizee jennu akkan wallaalle ji'a afuriif walakkaa booda jennee yoo kan fudhannu ta'e ji'a afuriif walakkaa dura giffiiti namni yoo qabaatu ta'e takkaahu ulfa duroo yoo qabaatu ta'e takkaahu baatii sadii takkaahu torbee 12 eega deessee booda dhibbaan dhiigaa takkaahu dhiigi danfaa yoo kan jiraatu ta'e chronic hypertension jennaan jechu kan dura isa kana kan lammaffa preeclampsia eclampsia syndrome kan jennu jira inni kun dhibba dhiiga yeroo duraatiif ulfarratti arkame jechuudha torbee diddaman booda jechu tajaajila dura osoo hin taane diddaman booda irratti kan arkamu plus mirmaraa ficcaanii pirootiiniuriyaa kan jennu jira inni kun ficcaan keessatti yoonii fi pirootiiniin arkamu ta'e takkaa albuumiiniin jaama yoo albuumiinni arkamu ta'e inni kun preeclampsia jira jenna ficcaan keessatti pirootiinni kan arkamu taasise sababiin isaa preeclampsia kan jennu kun kalee keenya miidha kaleen immoo tubular vulnerability dha uuma akkasitti tuubboo ficcaanii akka gizeenii fi pirootiini qabachuu dadhabde akkasitti ficcaan keessatti argamaa jechuudha sababi kanarraa kan ka'e mirmara kana goonee yoo arkamu ta'e preeclampsia jira jenna osoo mirmaraa ficcaaniiti meebii normaal ta'uu danda'a garuu mallattooliin akka fakkeenyaaf dhukkubbii boba'iinsa mataa cimaa kan jiraatu ta'e akkasumatti illee laphee gama mirgaa jala nama dhukkubuun yoo kan jiraatu ta'e akka singiggoo ija dura waa nama faca'u kana yoo kan jiraatu ta'e preeclampsias ni jennaani jechuudha kara lamaa kanaan hiikamuu danda'a jechuudha preeclampsian kan biroo kan sadaffaadha gestational hypertension isa jennuuni gestational hypertension ni kun dhiiga danfaa takkaawu dhibba dhiigaa torbee diddaman duraa booda kan arkamu garuu immoo faallaa isa preeclampsia jennee san pirootiiniuriyaa yoo ni fi hin jiraanne ta'e takkaawu mallattoolee nuti isa kaasanii san yoo hin jiraanne ta'e gestational hypertension jennaa jechuudha.
isa duma superimposed preeclampsia jennaani. Superimposed preeclampsia jechuun warra duraan giffiti akka kan reefu chronic hypertension jenneen ulfa duratti takkaawu tarbee diddamaan duratti takkaawu warra baatii sadii eega da'an booda qabaatan irratti haariyaan ji'a torbaan diddamaan booda irratti yoo haariyaan uumamute superimposed jennaani jechuun. Qoqqoodamiinsisaa walumaa galatti isa kana fakkaata. Isaan kana keessaa baay'inaan yeroo hedduu akka fayyaatti ni argama jaamee kan yaadamu gestational hypertension kana jechuun. Mee bal'inaan haa mul'atuu fi umriin inni keessatti hedduminaan dubartoota ta'anii umrii kan keessatti bal'inaan argama waan jiru sun. Walumaa galatti yeroo baay'ee kan akka fayyaatti illee baay'inaan dubbatamu isa pre-eclampsia isa jennu kana. Pre-eclampsiaan kun miidhaa cimaa qaba. Akkasumatti illee sababu illee isa fidan jaamee eeggamuuti jira. Risk factorii kan jennuuti jira. Risk factoriin isa pre-eclampsia kanaaf waa hedduudhaatu jira. Fakkeenyaaf ulfa duraa nalii paaras warra jennuun jechuudha. Isaan kanarratti baay'inaan kan argamu isaan kanarratti. Kun immoo explanation takkaawu sababii mataa isaafi qaba. Kan lammaffaa umriidha. Umrii baay'inaan daa'ima haadha akka malee umriidhaan xiqqoo taate takkaawu haadha akka malee umriidhaan guddoo kan taate ja'amee eeggamaa jechuudha. Akka barraa'ee jirutti yeroo hedduu umrii isaanii warra 20 gad ta'ee fi umrii isaanii warra 35 kan jiru jira. Gariin 40 kan jiru jira. Warreen kanneen lamaan irratti argamuun carraan isaa guddaadha jechuudha. Sababiiwwan biroo ulfa lakkuu ta'e jechuudha. Ulfi lakkuu ta'e namni ulfa lakkuu qabuu fi nama ulfa tokko qabu garaagarummaan isaa baay'eedha jechuudha. Warri ulfi lakkuu lama qabu kun carraan pre-eclampsia develop godhuudha. Parsantii 13 dabale jaamee eeggamaa jechuudha. Kan biroo dhukkuboota garaagaraa kan akka sukkaaraa, kan akka haleedhaa, renal disease kan jennu kana kan qabus baay'inaan ni saaxilaman jechuudha pre-eclampsia kanaaf. Kan biroo ammaas family history kan jennu jira. Maatii keessa kan yoonnee fi namni pre-eclampsia qabamu ta'e keessattuu haadhaa fi obboleettiin fa'aa yoon kan qabaatan ta'e. Carraan isiin pre-eclampsiaan qabamuudhaa guddaadha jechuudha. Kan biroo ammaa sababii jaamee kan eeggamu previous history kan jennu jira. Ulfa kana dura irratti yoonii fi isiin giffiitii qabaattu taate ulfatti aanu irratti illee giffiitii qabaachuuf carraan isii guddaadha jechuudha. Kana jechuun pre-eclampsia kana siiviiriidhaa fi without siiviirii kan jennu jira. Siiviiritii fiichariidhaa fi without siiviiritii fiicharii jennee adda qoonna. Yoonii fi carraan ammaan tana ulfa dura irratti siiviir kan ta'e kana kan qabaattu ta'e yeroo dhufu parsantii 20 takka carraa isuma akka isa qabaattee isan qabaachuu isiif jira jechuudha. Parsantii 20 takkaan irra deebi'ee argamuudhaaf carraa qabaa jechuudha. Akkasumatti illee sababiilee hedduudha jira. Fakkeenyaaf ulfa akka maleetti addaan fagaatee yookaan ta'u ta'e waggaa 7 olfaa. Interpregnancy intervalli isaa yoo kan guddatu ta'e kun illeen baay'ee isaan saaxilaa jechuudha. Egaa reefuun tana mallattoolee isaa hanga tokko xuuxeeti kan jiru akka hawaasni bu'anii hubataniif maaliif wanti kun dhibichi kun lubbuu dubartoota hedduu galaafachaati kan jiru akkasuma daa'imman miliyoona walakkaa ta'anis lubbuun isaanii sababni isaa tokko kana jaamete kan faayame. Kanaafuu bal'inaan mallattooleen inni agarsiisu maal fakkaata? Mallattooleen isaa kan ka'u yeroo hedduu baay'ee miidhaan inni orgaana keenya adda adda irratti fiduudhaan kan dhufu jechuudha. Baay'inaan parsantii 75 fa'aatti kan gahu takkaawu isa siiviir pre-eclampsia kan jennuun jechuudha. Dhukkubbii mataa takkaawu bo'iinsa mataa isa cimaa qaban jechuudha. Baay'inaan kan argamu heedee kan jennuudha jechuudha. Heedee dhukkubbii mataa takkaawu bo'iinsa mataa isa cimaa jechuudha. Inni kun baay'inaan yeroo hedduu gama duubaa kanarraa ka'a. Oksibitaal eeriyaa kan jennu jira. Achii ka'eeti walii gala jechuudha. Dhukkubbii mataa baay'ee cimaa jira. Yoonii fi ibiin paraasitaamol fa'aa fudhattee kan hin deebine jechuudha. Isa kanaan beekuu dandeenya tokkoffaa irratti dhukkubbii mataa cimaa qaban jechuudha. Qoricha kanniinii fi magniijiyem salfeet kan jennu jira.
isa ega kan inif booda kan sirra umale ba inaan ojinif yo parastamol ifi dokawri chabro le kan kana hande nafte hindi bu jachu dukubbi matakun isa kana ta kofan kallamma fa lab ejala gara mirga kan ba inaan namar ukubu takka wana kasingi go kan fakkatu dukubbi akas fakkatu yo kaban jachu kan sadafa ijidro wana mafa chao takka u ijike yoro daf arku dabu fa bijina matija u kunkun ba inaan arkama jachu akkasumatti illee lolloci haqisa da arkama jechuudha kan buro illee akkasumas gadameesan dignia udanda vaginal bleeding kan jennu jechu san illee jiraachuu danda akkasumatti illee dadabbi namatti gadhiisuu danda maale jechu qaama guutu namni akkamale dadabu kana kana yoo kan jiraatu ta'e namni tokko dadafe mana yaalaa dhaqee laalamu qaba jechu mallattooleen isaa walumaa galatti isaan kana jechu ega erga malatole isanu ibstanika midan inni fitu da imma fi hadara ti midan inni da qasi su danto hanganta inni gunga yoro ba inan hypertensive kan jannu hypertensive disease impregnancy akasumas diga ulfadru dawm sadru ya hadoli raya u fi akasumas tile infection nikun wolu magalati wan ba inan yoro heddu do hadoli ti sababil tan yoro dawm sadi ame igama ka dunyati tanaf complication atakka hu midda gara lachu da nu fidu danda gara hadati akasumatis daima da ti midda fidu danda gara hadatin gize lallu wa heddo da fakkenyaf diga sammu ke sati digni fa chau danda kan stroke ya amu isa fidu danda kan lamma famu ba inan complication of eclampsia kan be kamu eclampsia jannani gaggaba fidu danda eclampsia kun ga ba inan yero heddo warra hadole periclampsia mallatole isa janne amma dubanni kan yachu hadole qaban yoni fi yero dohumsa akkasumatille dohum saboda yoga gaban eclampsia janna ni jechu ba ina gaggabun kun kan arkamu yarodo bikasaditti adda qoddam antipartam intrapartam postpartam jenneni dohum sadura fi dohum sarati fi dohum saboda ti gaggamni hun arkamu danda gaggamni hun mo ba ina kan arkamu yarodo hum saati jechu la tanaf namni dibadiga preeclampsia isa jennun kana kan qabu daddafe yalame qorichi yero danjil qabamu qaba jechu yo akasintani mo eclampsia kan jau kana isa kana develop godu danda jechu inni kun mo carra na majesu isa heddu guddada jechu complication mata isa kan dande ifu mafu in qaba jechu inni hun tanaf complication ni takka isa guddan middan inni fidu danda dibandiga preeclampsia jennu kun eclampsia kana fidu danda jechu eclampsia kana ittisuudaf wasadi jira sadarka sadika ba primary prevention kan jannu jira secondary prevention kan jannu jira tertiary kan jannu jira primary prevention isa jannu takko farati druman dursine preeclampsia isa jannu kan ittisuuda gutu gutu ti akkan arkamne goduuda kan lammafa dabre mo iga preeclampsia iban iga kun arkame akka gaggabon kun dufne qoricha yoro da anjel qabsisnu jira qoricha san jel qabsisne gaggabahana ittisuuda kan sadaffa ammo kana baro kutee yog takwaati takko gaggabde itti aane wonni godu qabnu itti aane gaggabata lammaffa takko kan sadaffa itti aane kan dufne itti su qabna jechu tertiary jannan jechu tanaf namni takko yoni fi preeclampsia kan janne mallattole akka amma janne akkasumatti le dibba diga sila lamte dibban diga takkaw yo kan dabulute daddafte yali arkachu qabdi jechu isa kana itti su daf complication ni tianu isa kana yechu kamburo complication heddu jira aph janne placental abruption kan jannu jira ba ina dahum sadura hadolin gadamisan digni raya jechu akasumati le turun tenyi hoji da wudan de liver failure kan jannu jira renal failure kan jannu jira akasumati le even hadolati du afidu danda jechu hangasanitti achi demu danda daima ratibmo wahiddu dakfidu dando takuffan prematurity takaw preterm delivery kan jannuni daimni oso torbe isangein takahu wahundisa saasla itti dalachu dafge osongehin yo kan dalatu tehe midda mata isa gabajechu khana fidu danda takuffarati lamma fa mucana kamale akan guddani godu danda fetal growth restriction kan jannu jechu da
sanfiduu danda'a. Kan biroo ammoo eega dhalatee booda torbee tokko keessatti du'uu danda'a. Mucaan kun carraa du'uu danda'a, du'uu qaba jechuudha. Kanneen kanneen wajjin wal qabatee hedduudha jira jechuudha kompilikeeshina. Eega miidhaa irra geessisu gaa bal'inaan nuuf ibsitanii yaalli isaaniif kannamu hoo maal fakkaata? Tiriitmentii akkamiitu isaanii kannama? Gorsiin kannamuuf danda'u hoo maal fakkaata waan jiru? Yaalli isaa walumaa galatti akkaataa isarratti hundaa'eeti yaala kan argamu. Dhiibbaan dhiigaa kun isa cimaadha moo isa cimaa miti kan jennu adda qonna. Pirikilaamshaa wiz siviiritii fiichar wizaawut siviiritii fiichar jenneeti bakka lamatti adda qonna. Inni kun isa cimaadha moo cimaa miti kan jennu jira. Isa cimaa warreen jennuun giffiitiin haadha olii eega laallamtee booda dhiibbaa fi jahatamii fi dhiibbaa fi kudhanii ol yoo kan ta'ute irra dhiibbaa fi kudhanii ol kan ta'ute isa cimaa qabdi jennaan jechuudha. Dhukkubbiinsa mataa kan jenne laphee jala nama dhukkubu akkasiin giggoo mirmaraalee daleessisnu jira kan kaleedha. Kan tiruudha. Isaan kana hunda daleessinee CBC kan jennu jira. Pilaatileetiin akka malee yoo kan bu'uufaa ta'e kana laallee isa cimaadha jennee beekuu dandeenya jechuudha. Eega isa cimaa kana ta'e qorichi isaaf kannamu daddafeeti qorichi isaaf jalqabamuu qaba. Isa cimaan ta'an immoo kan jennuun giffiituma qofaatu eega giffiitii laallee booda dhibbaa fi 40 fi 90 ol ta'a. Garuu mallattoolee akka amma jennee kana mirmaraa irratti illee dhiiga irratti illee rakkoota kan qabu CBC kan jennu jira. CBC daleessisnee pilaatileetii yoo normaalii kan ta'ute akkasumatti illee liver function testii jennuun jira. Reenjii mataa isaa qaba tokkorraa hanga 40 inni kun lamaan fa'aa yoo kan dabalute upper limit of twice upper limit jennaani. Isa san fa'aa laallee yooniif kan dabalute severe reenjii jennaani. Immoo tanne walumaa galatti osoo hin qabaanne. Dhiibbaan dhiigaa isii dhiibbaa fi 40 fi 90 ol qofa bichaa yoo kan ta'ute wizaawut siviiritii fiichar jennaan jechuudha. Isa kana yoo kan ta'ute jast wanni uti goonu ni eena jechuudha. Hanga daa'imni ifiif dhalachuu danda'utti hanga ifiif cimummuun isii qabee dahuu dandeessuutti ni eenaan jechuudha. Garuu immoo mallattoolee kana ni qabdi moo hin qabdu waan jiru. Hordofaa, jala deemaa, itti himaa wanni akkanaa kun yoo jiraate daddafiiti gara buufata fayyaa kottu jennee itti himaa waa hunda godhaa. Suutatti yeroodhaan jechuudha akkaataa haala isirratti hundaa'uun isii hordofaa deemaa jechuudha. Yoo milikkata tokko illee hin qabne wizaawut siviiritii fiichar isa cimaan ta'an jechuudha. Isa cimaa ta'e immoo kuni immiidiyeetlii qoricha barbaada jechuudha. Yoonii fi dhiibbaan dhiigaa dhiibbaa fi 60 fi irra dhiibbaa fi 10 ol kan ta'ute tokkoffaa irratti wanni nuti goonu dhiibbaa dhiigaa kana qannasuu qabna jechuudha. Normaalitti deebisuu danda'uu qabna takka normaalirraa. Siviir reenjii akkan seenne godhuu qabna jechuudha. Dura wanni taargeetii uti barbaannu isa dhiibbaa fi 60 fi dhiibbaa fi 10 ol ta'e sanii gad fiduudha tokkoffaan. Eega suutatti normaal reenjiitti deebisuudha pilaanni keenya jechuudha. Waan san ta'eef qoricha giffiitiidhaaf kan namu jira jechuudha. Daddafnee qoricha san jalqabsiisne fakkeenyaaf qoricha hedduudha jira. Laabee taaloon kan jennu jira. Hayidiraalaayiziin, feediippiin kanneen kanneen jira. Isa kana immiidiyeetlii eegalsiisna jechuudha. Eegeessa kana eegalsiisnee booda lammaffaa irratti gaggaba reefu jennee eklaamshaa jennee san isa ittisuudhaaf qoricha kennamu jira jechuudha. Asii profilaaksiis ifniif yoo hin gaggabne illee isin tun sa'aa dhufte keessatti sa'aatii 24 guyyaa tokkoof qoricha itti fudhatamu jechuudha. Magniijiyeem salfeet kan jennu jechuudha. Isa kan daddafneeti jalqabsiisna jechuudha. Eegas itti aanee. Ni hordofne daa'imni akkamitti jira haati akkamitti jirti yeroo yerootti jira deemnee ilaallee chaartii mataa isaa qaba saniin pirootokoola mataa isaa qaba pirootokoola sanii hordofa akkasii deemna jechuudha. Gizee yeroo garii immiidiyeet tarmineeshin kan jennu hugguma san daa'ima akka dhalsiisnu wanneen nu godhanii jira jechuudha. Fakkeenyaaf yoonii fi haati tokko tan giffiitii qabdu pirikilaamshaa qabdu gaggabdee. Daddaftee yeruma sanitti wanta godhu qabna dhalsiisuu qabna dhalsiisna jechuudha. Akkasumatti illee yoo mucaan ayuufidii takkaawu kan du'ute achi keessatti daddafnee gizma san irraa baasna jechuudha. Akkasumatti illee yoonii fi helpi sindiroom kan jennu jira isa reefu jenne mirmaraa ilaalee beekama CBC ilaallee akkasumatti illee liver function testii dhaaf renal function testii kanneen ilaallee. Yooniif kan qabaattu taate immiidiyeet daddafneeti dhalsiisuu dandeenya jechuudha. Walumaa galatti maanejimentii diifinitiif maanejimentii kan jedhamu qorichi dawaan isaa kan dhumaa pilaaseentaa takkaahu obbaatii
قدامي سكيسا باسو دايچو خانه يچو دائما بيغا باسني بودا يو دائمني گزي به ترمينيشن اوف پريگنانسي جننا گوت ما گوتوت اولفي دا يو اولفسن دامنوتي گوت ما گوتوتي قريچيسا يسا كانا يچو مي ارگيا لي خون تاسي فامي في هادي تكاس دي سي نگيا ادواتي بودا قران يسا گوتو گوتوتي فايو مال فكاتا كونغا اكوماجا ريفو دوبات شويا لتي شران اسا ريكابر غود ودا انجرا غوتو غوتو تي ايغا دايمني بيه بودا تاكاو ايغا هادا تاك ديس سي بودا هاتي تاك ديس سي بودا سورسين ركون وان كان الراكو بلا سينتا تاكا اوباتي جنن جرر اسا كان وان تيف هنا اباتي جنن يانا جاچو غرو مو ايغا هاتي تاك ديس سي بودا هردو فيداتو اسي دي افكودا ما جاچو اما فكينياف دي بي تي اكا غغمني هوني تين اركمني غفيتين كون دبلا كان دفني كانا كانا غوداتي دجله ديمني لالا جچو سنسنغونا غرو مو غوتو غوتوتي قراني ساني فيي جچو غوتو غوتوتي اي ايغالاتو ميغا غارا لوماتي اتشي دي ما جرا اوسو هين لوكو ساجين دورا تيي فنان اني خنا مو كابو اتي سرابان دي جچا مي مالي اتي ساي ساتو مارفكا غافي بريد دودا مالي تيسا يرو باي جور واحد دودا تدوب تما فكينيا فنيا ترى كاسي انغا فك فيتامين سي لا فيتامين دي كالسيوم مال مال جاني واحد دودا تدوب تما غرو هانغا اماتي وني بروف تي تكا هو وني اكفيتي بكمي تيس وجه تشاجرو اسبريني قريتش جا مجر قريتش جا كان مجرا اسبريني كان جنون كون لالميتي ها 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 دتك لاليتي اكاتا استاتسي سي ادكوني لاليه يوني في هاي ريسكي كانجام بكسدت هذا ام بريكلامشا قبضتم بكسدت تكوننا هاي ريسك مودريت ريسك لو ريسك جنتي بكسدت تكوننا يوني في هاي ريسكي كان سيسا كانغال توتاتي اسبرين اي سي جامو كانا توربي كل لمفا تكاو جي ان سدن درار راجل قبسيسني هانغد امتي قريتش كان اسيف كان ناجچو هاي ريسك وني جا وري جنون فكينيا ف بريكلامشا كان قواتو تي غفي ديبا ديغا كان ريفو جوبني سان قواتي ويز ادفرس اوت كاميو قواتي ميدا حضرتي تكاو المورتي كان فيديو كان توتي اسيد اف اسبريني كان نينجل كابسي سنا جاچو لما ف المو لكو يون كان توتي غفيتي قواتي المو لكو يو كان جراتو تاتي كونيس نينجل كابسي سنا جاچو اكازوماتيلي سكر DM minamni kabu type 1 state type 2 DM minamni kabu inni kun warra high risk jamo ke sai jechu akkasumatti le renal disease dukuba khale da jechu yo kan jiratu te high risk le janna tanafu akata ammatti scientifically approved te low dose aspirin kan jannu LDA kan jannu isan kana jarak kanaf jalqabsis na jechu wara moderate risk da fi low risk ero bae injel capsis no takaw moderate risk worni jennun lama all criteria lama all yo kan gutante maybe LDA takaw aspirin kan injel capsis sudan de yecho inni kun almost all charra preeclampsia ni kanasa bae kanasa jame yaddama jecho akasumatille mucan preterm delivery daddafi akan dalne akasumatille midda murolle daimara tekan dufne ni ege jame wan yaddamuf isa kana qofatu ammat hojiratti ola jira jecho proof tekante isa kana jecho kambro walumagalatti qorichi nyati gosa kana hanya atamu gosa kana hanya atamu woni jamun juro garo walu magalati dibba digatif akuma dibba diga gosotom na yero ulfa al arkamurati so gidda takaw caw so gidda kana wan qamne kana yachun gari da jechu isa kana jechu yero malitisa galaton kana tika fi khinyat umreti khan jiro am safi wanti hafi jattu khan hawasnin behu qaban jattu yojrate asma tabarfadu sinja haye ani wani inda barfachu barbadu yojrate akuma be kamu ulfiga waya ka wana ka gariti sensitive te takajachu da of egono be katti barbachu so sake sai takko tanaf danger sign warajannu jira ulfarati wan sala
rakko da jami kan be kan ujra isan kana namu be kuka ba hati ulfata ko danger sign wani ja wan sala normally intane yacho wan sala rakko da jami e gam hunda be ku kabti hati ulfata ko alfi hati ulfata ko yacho kannin kun fakkenya fakkar refu dubbanne dukubbi ba wani samata cima yo kan jira tutate daddafte yala mana yala dufu kabdi gada me san ignia vaginal bleeding kan jannu yacho at any time ega ulfi garaisi jirate ulfi garaisi jirate yoni fi gada me san ignia ote daddafte mana yala dufu kabdi yacho da pase chu like bishan takaw fasashin yo kan raya ote akasumati le lab ejala nama dukubu gama mirgatin jechu da akasumati le ijedro wa nama facho biji nama tijow yoro daf arku dabu kana kana yo jirate wannin ku waluma galatti danger sign ja ama akasumati le yoni fi sochi mucha jechu irratu te akadur dage su daran kan irratu fa yo tonte daddafti wanni kana kun wan sala danger sign ja mu kesa isato ko wan tef mane ala dufte lalamu qabdi jechu ega hordofto ta khanya khamsa ta jahan faya mata dure ga guya rantana iba di ga yero ulfa mudatu ga isin bram ge ati ga khan dure malla tole khana ga hati to ko hukul ferati akite okuma san safi sanga gara mane ala demo akakabdus ga ansa doktor ta bitasan dege di ga khan juru kanu mafuka sa ganta bra mata dure bra kabani hanga waliti devinuti turti gari sininja.